Cholullee jettanuu sana. Kanaadha faaxee yoo siinii intini yoo ashittiin hamzaattee runte surreen mataan baafadha jedhee sana sadii warruma kanan beeka Awurooppaa keessa. Jira keenya Shamsuddin Ibrahim yaa salaam. Amma eenyuun ol baafnaa Sa'id Walloyyee kana fooloo naa gootu jechuudha. Piiniitiin sinii godha kunoo fooloo naa godhaan Sa'id Walloyyee. Ijoollee qabsaa'ota ijoollee warqituu kana fooloo godhaanatu siniin jedhe Sa'idiin kana. Taap godhi koppiliinka godhi addunyaa baxabbati. Faaya jiru welcome. Sa'id Walloyyee thank you. Allah alayka yaa salaam yaa salaam. Warri taap godhaa jirtanu. Baran ijoollee Walloo lubbuun isinii dhaba dhugaa rabbi isiniif wareegama anatu isin maal jettani. Amma gaafa tokko gaafa siyaasaan feesbuukii kanarratti jimmummaan irraa mulqitee turse ijoolleen abbichuu maaliif mormita jimmatti hin galtu eddeetti galtu barbaadadhu naan jennaan warri na simatee na fudhatee naan galee ijoollee Wallooti. Abshir abdusee keenya yoo jimmatti si galchuu didan Walloo si fudhannee galla jettee shamarran dhiirri simannaa ajaa'ibaatiin waan na fudhattaniif galatooma Walloo galuun kun oolu jechuudha gaafanti jedhas Walloyyee mahoonee ayqarim. Sababa abbichuu mormeef gizee tokko jimmummaan irraa mulqamee ture abduseen jimmatti galuun qabu biyya barbaadadhu naan jennaan eessa galuun qaba Harargee moo Arsii moo eessa jennaan Wallootti si fudhannee galla goota keenya ni na jaallatanii na simatan. Amma namoonni asirra jirtanu taappii godha Walloyyee kana fooloo godha. Amma eenyuun itti aansinee fooloo goona tooppi 1 tooppi 2 tooppi 3 eenyuun fooloo goona Ahmuu Kamisee har'a giiftaroota keenya irratti xiyyeeffannaa warrootni kaan immoo koomintii jalatti wal qabadha. Ahmuu Kamisee koomintii jalatti yes jedhi barreessi piinisii godha kuno amma kuno Ahmuu Kamisee kana ol baasnee jirra fooloo godha. Ol baafnee jirra fooloo godha namoota taap waan qabanu amma abaabootti mana kanatti push godhan hunda isaanii koomintii ol baasaa deemna jechuudha. Giiftara keenya hunda isaanii Ali Hussein welcome. Mee ijoolleen Awurooppaa keessa jirtanu rabbiidhaati wal barnootaaf akka nu gargaaru biyya jirtanu naa barreessa Awurooppaa keessa utuu sobin. Ijoollee Awurooppaa keessa jirtanu Faransaayin jiraadhu, Jarmaan jiraadhu, Noorwee jiraadhu, Siwiidin jiraadhu, Portugal jiraadhu biyya jirtu na barreessi utuu sobin. Si baruun barbaada waan ta'eef adda baafataa deemna. Ijoollee Awurooppaa keessa jirtu baay'een barbaada waan ta'eef biyya jirtan yoo jiraattan as jalaa barreessa. Guys hundi keessan giiftara keenya Ahmuu Kamisee mee amma ijoollee taap gootu ka'ee entini isinii godhu akkasin baay'attanii taap gootanii giiftaroonnatti mee giiftarootatti faasheer godha. Manni kun mana keessanii waan ta'eef giiftaroota Oromoo waama wayfan isiniin jedhe. Okay, Sa'id Walloyyee Suudi Arabiyaa irraa giiftii nuu kennuudhaan tooppii waanii qabatee jira. Hadda ijoollee Suudi Arabiyaatu mana kana dursaa jirti maashaallah. Giiftarri keenya tooppii waan irra kan jiru Suudi Arabiyaa irraa 120 tooppii qabatee jira. I swear to God ijoolleen Suudii durumaanuu hin danda'amtu naamana. Ijoolleen Suudi Arabiyaa gargaarsa irrattis ta'e waa hundaan dursa irratti argamti. I swear to God Suudi Arabiyaa jedha barreessa. Hundi keessan Saudi Arabiyaa jedhaati barreessa. Namoota asirratti tooppii qabatan maqaa isaaniitiin biyya isaan jiran waamsisaa deemnaar. Saudi Arabiyaa jedhi barreessi wayfansiin jedhe. Saudi Arabiyaa jedha barreessa. Girri kaasa ijoolleen hundi keessan Suudi Arabiyaa jedhaati barreessa. Akkas ijoolleen Suudii ajaa'iba rabbiiti kuno. Billah alayka wayyoo Saudi akkas maqaa nutti gootan isin wallahi akkas. Amma eenyunni giiftarri keenya tooppii waan itti aane Khaalidiin ol baafna Khaalid Jamaal. Khaalidiin fooloo naa godha Khaalid Jimmaa kana fooloo gochuun dagatinaa daqiiqaa tokko hundi keessan koppiliinkiin ammallee 224 irra jira. Mee namoonni as jirtan namni 146 gizee 10 dirqama ofirratti godhaati bilbiluma keessan walakkaa xiyya sana eddee xiyyaa tokkaatii koppiliinkii irra deddeebi'aa godha.
yeroo isin koppii linkii gootan namoota baay'ee dhufee fooloo isin gochuu danda'a. Irra deddeebi'aa yeroo kudhan koppii linkii godha. Taap godha. Hundi keessan uyyuu warri na jala taa'aa jirtan namoota asirratti koomentiin isaanii piin godhame fooloo godhaatuma koppii linkii yeroo kudhan. Let's go. Guys, amma ijoolleen Suudi Arabiyaa lama dursaa jirti mana kana. Oh my goodness. Oh my goodness. Rahman Said Walloye ilala ijoollee koppii linkii godhaa jirtu argitanii. Maammee dalalam Miftahu Oro Lalisa Mitiki warra koppii linkii godhattanu maqaa keessan tokko ni waama. Usmaan amma sii godheetan jira bar. Usmaan amma piini sii godheera akka manni kun baname namni jalqaba piin godhame ko fooloo intini gooneef si waan ta'eef amma eenyunni taraan kan koppii linkii godhee intini isaa ol baafamu. Okay. Jibril Arsenal Jota Jimma. Oh my god. Khalid Jimma. Amma Nasibo intala Borana Kashtito yene konjo. Welcome back. Mitiki amma eenyunni koppii linkii maammee kanatu piinii godhamaaf jechuudha. Achi kaanee Jotaatti darbina Jota Jimmaatu jira. Ijoollee akkanatti koppii linkii baay'inaan gootuuf taap gootu qofittiin. Warri kaan bilaasha. Namoonni giiftii qabdanu mana kana ambashabasha. Abaaboo hanga tiiktookii, hanga onneetti, hanga qurxummiitti, hanga leencaatti kennuu dandeessu. Kanaaf hundi keessan maammee irratti hojjedha. Achi kaanee Jota Jimmaatti darbina jechuudha. Allah alayka ya salam. Ya salam alayka ya salam. Nar fi kulli zaman wa kullu al-jama'i wal jama'ati was-salam fi nar. Razalama alayka ya doktor. Kanko ol baaftu taapii godhe Jibril Arsi ittaanee dhufa Jota taanteessitu jira. Namoota koppii linkii godhantu seeraan mul'atu waan ta'eef koppii linkii sheeriin keessa mul'achuu qaba. Akka maqaan keessan piin godhamuuf. Amma maammeen carraan isaa dhumee jira Jota lakkoofsa tokko yookiin yes jedhii naa barreessi. Yes jedhii barreessi Jota Jimma. Taraan keetiyam. Achii ka'ee immoo Arsenaalii sana itti baafna jechuudha. Jota yoo jiraatte yes jedhiiti barreessi. Lakkoofsa tokko dhiiti yes jecheedhu barreessi. Piinisii goona. Amma namoota taap koppii linkii godhanii maqaan isaanii asirratti mul'atan qofittiidha jechuudha. Amma Jota yes jedhii barreessi. Okay, thank you. Kuno piinsii gooneef achuma maqaa isaa meeshiin godha. Namoonni giiftii qabdanii asirratti mana kana keessa ambashabbashuu feetan manni banaan. Waan qabdanuun push godha mana keessan jabeeffadha. Let's go. Koppii Telibar. Thank you very much. Oh yeah. Telibar. Ketuko. Akkasi ijoolleen ajjala dhuftu hundi abaaboo facaasuudhaan koppii linkii gochuun mana qabataa jirti. Mana kana warri fooloon godhin. Warri mana kana fooloon godhin dura mana kana fooloo tolcha. Telibar ya salam alayka ya salam. Koppii linkiin keessan akka maqaan keessan mul'atu isin gargaara kuno. Akka isin asirratti mul'attu. Abdul Nasir ya salam. Thank you very much. Abdul Nasir Hussein. Amma Arsenaaliin ittaansina jechuudha warra koppii linkii godhaa jiran. Arsenaal yoo jiraatte yes jedhiitii naa barreessi Jotaan dhumee jira carraansaa. Ittaansinee deemna. Inni daallen wal qabannee deemna namoota taap koppii linkii godhaa jirtanu galatooma. Amma Arsenaal yoo jiraatte lakkoofsa yes jedhu barreessi. Jibril Arsenaal Bukaayoo Saakaa kuno taraansi ga'ee jira. Namoonni akkanatti akka fooloon keessan guddatu barbaadan waan ajajamtan qofa seeraa hojiitti jijjiira. Taappiin isin gootanu, koppii linkiin isin gootanu maqaa keessan akka inni asirratti mul'atu isin godha waan ta'eef yoo isin callistanii teessan ani isin arguu hin danda'u nan komatina. Isin hojjedhaa ani isin hin jijjiira. Isin hojjedhaa maqaa keessan piin isinii godheen addunyaa irratti isin mul'isa. Let's go. Amma inni koppii linkiin dursaara mana kan. Eenyu taappiin dursaara mana kan. Ambassa Walloyo ani በጣም ከባድ ነው ይሄ ነገር ኮቱቲ ወንተ ከነ ሴራ ነው ኢዲቲሲ መስቀላ መዲ በር አይ አቲ ወሎታ ያከመቲ አዳ ከነ ወላልተ በናት መስቀላ ጀታ ረቢ ሲያቀጀልቹ ይሄ መስቀል አይደለም። ወይኔ ጆሌ ወሎ ተቆተቆስ ከነም ቤቶቹ ደበር ማሉ ጆሌ ወሎ ወል በርሲሳ ወራዋን አዳ ኦፊ ለዴቢያኒም ቤክነ ከን ታፕታፕ ጎዳ ታፕታፒ ጎዳ አብደታ ኦሮ
Thank you very much. Abdata barsiisa abdata kana dhugaa rabbi ijoolleen keenya qoy kan sa'otu taraan hin gahin amma sin barsiisuun qaba nama kana. Namni kun nama isin barsiisuu qabu. Ijoolleen Oromoo hundi keessan warri afaan Oromoo barachuu barbaadan qubee afaan Oromoo barumsa afaan Oromoo barachuu barbaadan barsiisaa kana qabadhaa wayfan isinin jedhe. Nama ajaa'iba TikTokii kana irratti hojii guddaa hojjetaa jiru. Oromoon hundi baruu qabdu barsiisaa kana yookiin abdeetaa Oroo follow godhadhaa. Daqiiqaa tokko follow sidii goosisiisaa jirra pingoone. Namni kun nama ajaa'ibaati dhugaa rabbii follow godhamuu qaba. Dhayxanii jala teessanii bakka arrabaa bakka hin taanetti yeroo keessan gubuura nama kana jala teessanii qubee seeraan barachuu qabdu. Serious. Thank you very much. Hundi keessanuu warri koppiliin kitaabtaaf godhaatanu galatooma. Amma hayaat qalbii kan jettu kun baay'ee koppiliin godhaa jirti. Abdataa taantee isiitu piin godhamti jechuudha. Hayaat qalbii kan jettu kun baay'ee taabtaaf godhaa jirta. Amma taraan keeti. Taraan kan keeti am. Mana kana garuu fooloon goone hayaat. Mana kana fooloo godhi dur. Mana doktor gubbaa tuqii fooloo godhi. Mana kana fooloo godhi piinsii goone fooloo kan keessii guddifna. Abdataa kana akka isin dhayxanii mana isaatti barumsa barattan waamicha isinii godhanii jiru doktorri keessan. Doktor Abdusi Sarbiyaa kan biyya Chaayinaatti waggaa 27 isiniif jecha baratan. Arra harkina dhukkubee jira. Umar Oro komintii akkana komin dhiyeessina. Yoo isin baay'inaan taaptaap gootan inni nu ofii mul'ata maqaan keessan asirratti. Sabboontuu Oromoo jirti. Obsee Abdii taaptaap koppiliinki godhaa jirti. Maammee Walloo taaptaap godhaa jira. Eenyunni Maariyaam Haji. Welcome ya Maryam. Telebaris amma gifti mana kana nuu kennaa jira. Hawwii Oroo Iluu siif jira bareedduu ko sabboontuu Oromoo koppiliinki godhaa jirti. Sabboontuu Kamisee taaptaap koppiliinki godhaa jirti. Collittiinis taaptaap koppiliinki godhaa jirti. Maammee Walloo Obsee Abdii eenyunni kan biraa ittaanee amma eenyunni ittaanee Maammee Walloo kana koppiliinkii goosisiifnaaf jechuudha. Maammee kana fooloo goosisiifnama. Hayaat qalbii kanatti aansine amma maammeetti ceenaa jechuudha. Maammee Walloo kuno fooloo godhaanii meeshiin godhaa akkanatti namoota wal barsiisuun gaariidha. Oromoo wal baruu qabdi. Amma fakkeenyaaf barsiisaa abdataa kana namni ajjala jiru hundi yoo fooloo godhe namoota baay'ee jijjiiramuu danda'a. Dhaqee qubee barate akkaataa itti barreessan akkaataa itti dubbisan qubee xiqqaa qubee guddaa qubee dachaa waa hunda sirna tuqaalee waan adda addaa abdataa kana jalaa barachuu dandeessu waan ta'eef wal jijjiiraa Oromoo wal barsiisaa deemuun gaariidha. Koppiliinkiin keessan isinuma fayyada jabaadha. Amma eenyuun ol baasnaa Maariyaam Haji. Thank you very much. Taaptaappiin koppiliinkiin keessan baay'ee nu gargaara. Koppiliink taaptaap. Amma hawwii Oroo Iluu koppiliinki godhaa jirta si argeen jira. Ittaansinee Obsee Abdii kana fooloo goosisiifnaa jechuudha. Kuno otuu si waa tokko matiin maqaan si mul'atee ol baase. Koppiliinki taaptaap seeraan godhaa jirti waan ta'eef. Wal saamuu qabdu akka maqaan keessan piinii ta'uuf yoo sin koppiliinki taaptaap seeraan gootan otuu sin hin himatiin maqaan keessan ofiin dhufee natti mul'ata kuno. Argitanii? Oh my God! Akkana hojjedhuu jijjiirami siraan na talawatti. Otuun hojjetin teessee koppiliinki otuun godhin Abduse maaliif piinii naan goosisiiftu akka namni fooloo na godhu jechuun kun dhibaa'ummaa jedhama. Yoo atin hojjenne namni biraa kan koppiliinki godhu akkamitti nan piinsii godhame ilaal kun komii guddaa dhiyeessuudhaaf hin barbaachisu. Amma eenyunni Dr. Biiftuu Jawaar thank you very much. Leelloyyee kan jettu sabboontuu Kamisee ni jirti amma taraan kan sabboontuu Kamiseeti. Maaliif baay'ee godhaa jirti koppiliinkiif taaptaappii argaan jira maqaasii. Amma namoota koppiliinki taaptaap godhanu argaan jiram. Ayyaan ta Aniyyaa. Akkam jirta Ayyaan? Amma asirraa eenyunni Boonaa Culullee koppiliinkii taaptaappii godhaa jira. Koppiliinkii taaptaap godhaa jira. Eeshi Maammee Walloo godhee jira. Sufiyaan kan piroofaayilii Ustaaz Farhaan godhattee jirtu koppiliinkiin keenatti mul'anne hanga yoona. Suutumaan tokkoon godhaatta da'ee maalin beek. Qaalii Mucattii Walloo. Urjii Walloo. Iddee hadha manni koo ijoollee Wallootiin guutee jira joo. Maashaallah wallahi. Ijoollee Walloo hundi keessan fooloo na godhame. Warri nan godhi yoo jiraattan fooloo na godhaa ijoollee Walloo hundi keessan. Ani kara fuulduraatti waan inni Wallootti galu natti fakkaata waan ta'eef. Walloo lij mahoonee silamaa iqar ijoollee Walloo shamarran dhiirri hundi keessan fooloo na godhaa. Yookiin achiina shamara bareedduu tokko na fuusiftanii soddaa taana yookiin
kuno abdiisaan fooloo sinii deebisaa jira namoonni abdiisaa abdataa ooroo fooloo gootan. Amma eenyonni kan piinii godhame ol bahu kan koo hin argitu moo namni komii dhiyeessitan mitikki si argaan jira anaa si qaqqabuu ka'e koomentii komii dhiyeessite komiin dhiyeessin mitikki kooppilinki godhime amma yeroo tokko akkam piisii godhu hundi keessan mee mitikki kooppilinki tokko godhi achumaan maqaa kee gadi qabee piisii godha kooppilinki godhi kunoo akkanadha akkasi wal dhagahuun kana. Amma barsiisaa abdataa kana Toophii waan irra kan jiru argaa jirtu. Mana kana nama lama mul'ata laal. Piroofaayilii kottaanee kunnoo laal gubbaa eddee namni 118 jiru nama lama qofa mul'ata. Warra Toophii waaniif Toophituu qabatan. Giiftara mana kanaati. Eenyuun isinitti mul'ata abdataadhaa fi lammaffaarra kan jiru Muusaa kan jedhu. Jara lammantu mul'ata. Kan tokkoffaarra jiru abdataa sana Toophii waan irratti gaduma tuqxeetuma bakka diimtuu sana fooloo jettu goota jechuudha. Barsiisaadha. Nama akka keenya girrigirrii qofa kaasuu miti TikTok irratti. Amma kan girrigirruma uumaa oolu waa isin hin barsiifne isin kofalchiisuu yoo ta'e malee nama 300 guutuuf kaa kan koyyuu fooloon. Mee abdataa kana fooloo meeqa qabaa? Fooloo 35. Namni barate biyya keenyatti barre namni waa barsiisu kun dhugaa rabbi waan isa antini jedhu hamma isa barbaachisuun argatu. Silaa isa 300 galuu qaba malee Abduseen girrigirrii kaasuu malee maal godhame? Mee maal godhaan akkuma 300 fooloon gootu? Mee barsiisaa kana fooloon gootanu? Eekoo garmanyaal uummanni girrigirrii jaallatu kun. Amma Toophii waan irra kan jiru abdataa ooroo fooloo godha. Amma eenyuun intini goona hawwii ooroo iluu kana fooloo goosisiifne jechuudha. Piinii goonee fi kuno naa qabadhaan tala bareedduu kana. Intala naarrisi gobbuu rifeensa dheeraa qabdu utuu eegee fardaan keewwatin akka ajaa'ibaatti bareeddu kana fooloo godhadha hawwii ooroo iluu kana natu siniin jedhe intalli akka warra kaanii eegee fardaan keewwattu nyaara gobbuu qabdi qat jetti intala bareedduudha dhugaana sinii maame dhiironni shamarra babbareedduu noormaalii barbaadan intala kana fooloo godhadha natu siniin jedhe. Abdataa ko abshir dhugaa rabbi siif beeksifna dhufnee gastiirra illee gallee akka namoonni nu jala jiranu yerooti laayivii seentee barsiisuu jalqabde mana kee seennaa yeroo nasii bahee irri barraa ka'es duwitiin sii godha viidiyoo ata'uuf jalaa qabdu siin jedha abshir abdataa ni guddatta amma 500 miliyoona galta namni hojii sirriitti as bahee hojjennaan ni beeksifna nuti amma eenyuun ni taanee jira. Muusaa kana dhugaa rabbi giiftara ko yaa Muusaa kiyya I swear to God sorry Muusaa Toophiituurra jiru hanga yoonaa piinii goonee fi baran laa ilaaha illa giiftara ko hanga yoonaa piinii otuun hin godhiniif turuu kootiif dhiifama gaafadheen jira kunoo Muusaa fooloo naa godha koomentii jalatti Muusaa jedhaatti meeshiin godhaani hundi keessan namoota waan gaarii hojjetanu jabeessaa TikTokii kanarratti namoota waan gaarii hojjetanu utun jaallatin fooloo godha wallahi si fayyada kanaaf amma Muusaa meeshiin godhaatii fooloo godha giiftaroonni keenya live gooliin keenya onnee dhibbaa sana waan qabdanuun daggaffi godha manni kun mana keessanii waan ta'eef Muusaa yaa Muusaa thank you very much nagayatti kiyyaa na dhukkubee Hanaan mee amarra deebii kooppilinki godhe siifan baasa piinii godhe Hanaanatu baay harkina dhukkubee hin jedhin boonaa colollee as jira dhugaa rabbii isa taanteeti ati boonaa colollee kun baay'ee kooppilinki godhaa jira waan ta'eef ol bahuu qaba amma kennaa ooroo amma taraankeeti jechuudha taraankeeti warri gastii ergataattanu dhiifama naa godhaa yoon gastii sin galche piinii gochuu waan hin dandeenyeef gastii galchuun hin jiru na biratti gastiira namni jira taanaan piinii namaa gochuu hin danda'u akka namni wal argee fooloo wal godhuuf ammaaf boonaa culullee kana fooloo godhaa singatan wallaggaa hundi keessanuu kooppilinki godhaa oromticha oromiyaa kooppilinki godhaa jirta taraan si qaqqabaa jira abshir hawwii dadar abshir yennee qoonjoo si qaqqabaa jira siis Abbas Muhammad kooppilinki godhaa jirta mul'attee tana biratti ijoolleen fooloo si gooti maquma keeyyuu akkanatti abdii jaalala meegizee tokko kanattaan sinee gizee tokkitti barsiisaa abdataa kana irra deebinee piinii goona abdataa yes jedhinaa barreessime koomentii jala abdataa yeroo tokko irra deebinaaf maaliif dhiifama naa godhaati nama kana namoonni haaraan bakkee dhufan illee akka fooloo godhanu piin gochuun qaba okay
Meme abdata barsiisaa kana gidee tokko irra deebinaa fi fooloo naa godhaa kun oola. Maatii godhadha. Koomentii jalatti meeshinii abdataa jedhu sana barreessaa. Abdataa Oromeeshin godha. Ahmad ilma Walloo abshir mangistii si qaqqabaa jira taraan. Anwar Nasir mangistii abshir kaleessa barsii godheera wallahi hin argine mal. PC godheera Anwar. PC godheen ture ati tarii yookiin bilbila lafa keessee baate mal. Kennaa Oro welcome. Manni kun mana ijoolleen Oromoodhaa itti wal guddiftu namoota waan gaarii hojjetan nutti beeskifnu namoota pingoonee fooloo ijoollee itti jijjiirru waan ta'eef taap koppiliinkiin jabaachuu qaba. Taappiin 50 ga'ee jira 100 haa deemnu. Mee gidee tokko naa deemaa mana 100tti. Koppiliinkiin mana 500tti adeemu. Abdataa sekoondii 15 tafte otuu nachiin dhumin jabaadhaatti itti makamaa isiniif deebisa fooloo. Dhaqaa jala taa'atii baradhaa. Baradhaa barumsa har'as barnoota jedhee bar artiist Dr. Ali Birra. Barumsi ilma namaatiif baay'ee barbaachisaadha. Jaallataa Lammii Ahmad ilma Walloo kanaaf piinii godheera. Ammalleen goone obsee abdii kanaaf fooloo godheen jira goosiseefiin jira hawwii dadar. Maammee Walloo godheefiin jira amma hawwii dadar kanaaf piinii gooname ilal warra taraan hin qaqqabinan ballee. Warra carraan hin qaqqabinitti goona Oromiyaa koppiliinki godhaa jirta si qaqqabaa jira taraan. Hawwii dadar si qaqqabaa jira kunoo sii godheen jira ayyuudha si qaqqabee. Koodhiisii keebeeki kan jettu kun maqaa ajaa'ibaa qabattee jirta si qaqqabaa jira abshir. Abbaas Muhammad taraan si qaqqabaa jira hundi keessan ni mul'attu warra